Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii Waaqayyoo, ijoollee haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam, kennaawwan tawaahidoo hundumti keessan biyya keessaa fi alas kan jirtan maqaa Waaqayyootiin nagaa isiniin jedha. Akkam jirtu? Akkam yoo nageessanii? Ameen. Galan kabaj ulfinni Waaqayyummaa keenya Sillaaseedhaaf yaa ta'u. Ameen. Egaa yeroo dheeraadhaaf addaatiin turreetu jirra. Turuu kootiif dhiifama isiniin jecha egaa kan irratti dhaabnee fi sagantaa qabanne qabna. Inni sunis teessoo hafuuronni hamoon iddoo isaan taa'anii fi akkasumas qaama keenya iddoo godhatanii bakkee isaan taa'anii fi iddoo garaagaraa qabu. Akkuma maqaan isaanii garaagara ta'ee isaanis qaama keenya keessatti iddoo qabatanii taa'an qabu. Innis dhiibbaa nurra geessisuudhaaf dhiibbaa ittiin geessisuu danda'anii wal qabatee waan ta'eef iddoo isaan qabatanii taa'anii fi akkasumas maqaawwan isaanii kan waliin ilaallu taajjenneetu jirra. Har'a immoo isuma sana bu'uura godhachuudhaan waan baay'ee kan waliin wal gorsinuu fi akkasumas waliin mari'annu ta'a waan ta'eef Waaqayyo uumman keenya Sillaaseen gidduu keenya keessatti argama. Egaa hafuurota hamoota keessaa ayina xinaan jechuudha. Ayina xinaan kutaa qaama keenyaa keessaa iddoo hundumaa dhiiga keenya keessatti iddoo qaamolee dhiiga keenya keessatti karaa ittiin dhiibbaa ittiin nurra gaggeessuudhaaf kan ittiin mijatu iddoo inni tolfate yookaan iddoo inni taa'u teessoo fi godhate keessaa adda keenya irra jechuudha. Adda keenyaa fi akkasumas immoo gadameessaa irra jechuudha. Akka abbootiin keenya nu barsiisanitti bakka abboota keenya irraa dhageenyetti haala kanaadhaan kan taa'u jechuudha. Egaa adda irra gaafa taa'u ayina xilaa jechuun hafuurota hamoota seexanoota biroollee sassaabuudhaaf kan akka matatii akkasumas immoo hafuura budaa fi akkasumas hafuura salaabii fi kan kana fakkaatan sassaabuudhaaf kan hojjetudha jechuudha. Ayina xilaa jechuun adda keenyarra taa'uudhaan akkasumas immoo ija keenya keessas ija keenyarras taa'ee adda keenyarra gaafa taa'u kutaalee nu ilaalu wantoota nu ilaalu hunduma isaa xaqoxaaxaruu akka danda'uttidha jechuudha. Adda keenyarra taa'ee jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo tokko addi keenya kan nutti ulfaatu jira. Akkasumas osoo dhukkubbiin ta'in mataan keenya akka wayiitti kan nutti dhagaamee nutti ulfaatu jira jechuudha. Kanaaf yeroo sanatti hafuura hamaa kana hafuura ayina xilaa kana abaaruu hafuura ayina xilaa adda koorra teessee qaamni koo akkanatti ulfaatu namatti akkana aarsuu fi akkasumas kutaalee qaama kootii keessaa iddoo kana qabattee kan jirtu waa inni si haguuguu Sillaasee si ifatu jettanii jenneetu ofirraa abaaruu ni dandeenya jechuudha. Egaa ayina xilaa jechuun jalqabuma gadaamessa keessattis kan daa'ima wajjin tasannasu akkasumas immoo gaafuma dhalatanillee kutaa gadaamessaa gizee daa'imni sun bahuudhaaf ta'u achitti taa'ee kan qabatu akkasumas erga dhalatanii booddees kan dhufudha jechuudha. Keessumattuu ayina xilaan dubartoota irratti yeroo ciniinsu sirriitti ciniinsuun akka irratti cimu kan taasisu keessaa isa tokkodha jechuudha. Baay'ee siltaawii kan ta'ee fi yaada yookaan waan raqqaqe yookaan waan fagoo gadi fagoo kan ta'edha jechuudha. Hafuurota hamoota keessaa inni jechuudha. Egaan jalqaba yeroo dhalannuu fi akkasumas immoo daa'ummaa keenya hafuurri ayina xilaa kun qaama keenya keessa jira yoo ta'e carraan barumsi keenya sirriitti nu galuu dhabuutti jiraachuu baachuu danda'a. Akkasumas immoo carraa hojii gaarii argachuus dhabuu dandeenya. Jaalala namaa wajjinis godhachuu jaalala namaa wajjinis qabaachuu dhabuu dandeenya. Egaan hafuurri hamaan kun dursuma waan gaarii nuuf hinawu waan gaarii akka nuti argannuu fi karaa gaariirra akka deddeebinuu fi akkasumas immoo namootaan jaalatamne hojii keenya babal'atee waan gaarii akka argannu hin barbaadu waan ta'eef hafuuronni hamoon hundumtuu sanuma ta'anii osoo jiru ayina xilaan isaan keessaa isa tokkoo fi aandanyaa kan ta'edha jechuudha. Waannaa kan ta'edha jechuudha. Kanaaf jecha hafuura ayina xilaa kana maal gochuu qabna? Keessumaayyuu nuti dubartoonni ijoollee nuti deenyu wajjin akka hin dhalanneef akkasumas immoo garaa keenya gadaamessa keenya keessatti illee hafuurri hamaan kun daa'ima keenya wajjin akka hin tasannasneef wantoonni nu gochuu qabnu carraa jalqabaa yookaan yeroo jalqabaatiif kadhannaa keenya cimuu qabna jechuudha. Egaan dursuma gara
gara yaada dahumsaatti yookaan ilmoo argachuun qaba gaafa jennee murteessinurraa eegalee hafuuronni hamoonni qaama koo keessas kan jirtan maatii koo keessas yookaan maatii abbaa manaa koo keessas kan jirtan yoo jiraattan daa'ima koo wajjin garaa koo keessatti akkasiin hin uumamne yookaan akkasiin hin tasannasneef jennee abaaruu qabna jechuudha. Sillaaseen isin haguu hafuurri dhiigni fi foon koo dhiiga foon Kiristoositti haa ta'u daa'imni kun kan Waaqayyoo ilmoo Waaqaa wajjiniin akka hin tasannasne jennee ofirraati abaaruu qabna jechuudha. Keessumaayyuu immoo dubartoonni baay'een akkuma baratametti iyyuu jechuudha. Gaafa garaatti namaaf yookaan gaafa garaatti baannee jirru akka tsabala dhuguun hin danda'amnetti jechuudha kan ilaalamu kan yaadamu jechuudha. Tsaballi kan hafuurri Waaqayyoo irra bule kan Waaqayyoon eebbiseedha jechuudha. Maaliif bishaan dhuguu keenya nafu bishaan haa ta'utti humna hafuura qulqulluu hin qabu haga Waaqayyoon hafuura isaa eebbifannee maqaa Waaqayyootiin nus gizee fayyadamnu eebbifamnee akkasumas immoo abbootiin keenya eebbisanii hafuurri Waaqayyoo irra buufatutti yeroo sana nuti bishaan fayyadamuu keenya nafu. Kanaaf jechuudha. Tsaballis hafuura qulqulluutu irra bule keessumattuu kan fayyina nuu kennudha malee kan nu miidhu jechuudha. Kanaaf jecha yeroo garaa keenyatti baannu tsabala fayyadamuu hin qabnu, tsabala dhuguu hin qabnu. Garaa keessa darba akka baadiyyaatti yookaan akka naannoo adda addaatti kan dhageenyu yookaan kan beeknu duraan jechuudha naannootti kan dubbatamu akka tsaballi daa'imni yoo garaatti namaaf daa'ima sana baasuutti jechuudha kan ilaalamu yookaan kan dubbatamuu fi kan yaadamu jechuudha. Daa'ima kana kan uume kan guduufe Waaqadha. Tsaballi kunis hafuura Waaqaa irra bulee jira. Akkamittiin Waaqayyoon guduufaa ofii guduufe sana immoo tsabala isaa erga dhugne jecha akkamittiin bahuu danda'a tsabalaan garaa keenya keessatti kan qabatame waa'ee kan nuuf kenne sun jechuudha. Kanaaf kuni yaada istiraateejii diinni seexanni fayyadamee akka daa'imni keenya nuuf hin eebbifamne akka nuti mooyituu gaafa ciniisuu keenya fedha Waaqatiin ta'ee salphaadhumatti ilmoo argachuu ilma sana dahuu akka nu hin dandeenyeef gufuu nuti ta'uudhaaf jecha kana karoorfatee kan karaa garaagaraatiin yaada isaa dabarfatudha waan ta'eef kanaaf nuti isa kanatti fayyadamnee tsabala yeroo garaa keenyatti baannu fayyadamuu dhiisuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf namoota biroos gorsuu fi itti himuu qabna. Keessaayyuu tsabala dhugamu bichaa osoo hin ta'in tsabaluma beeta kiristaana deemanii tsabaluma qiddaasee illee kan fudhanne jiru jechuudha. Obboloonni keenya baay'een jechuudha yeroo garaatti baatan keessumattuu mooyituu karaa garaa fayyadamuudhaan isuma dhugaa jechuudha. Istiraateejiin diinni nurratti gaggeessaa jiru waan cimaa fi waan hammana hin jedhamnedha jechuudha. Inni nurra baay'ee beekaadha. Kutaa qulqullootaa gurbuu qulqullootaa keessa ture yeroo duraatiif jechuudha. Garuu immoo akkuma aangoo isaatti irraa fudhatame malee ogummaan isaarraa fudhatame. Kanaaf jecha ogummaa isaatti fayyadamee karaa garaagaraatiin Waaqayyo irraa nu fageessuudhaaf kaayyoon isaa jechuudha. Egaan obboloonni keenya baay'een ganama qanii sanbataas haa ta'u yeroo karaa beeta kiristaanaatti deeman gizee garaatti baatanii jiranitti garaa kootti osoo numaan nyaanne osoo numaan dhunne sa'aatii 3 walakkaa hanga sa'aatii 4 gidduutti sagantaan beeta kiristaanaa xumurama yoo ta'e hanga yeroo sanitti midhaan osoo hin qammasin hin turu waan ta'eef jalqaba beeta kiristaana gizee deeman qammasanii kan deemantu jiru jechuudha. Egaa isa kana waan ofiin argine irratti kan dubbannu miti waan ijuma keenya agarre waan ta'eef akka ta'amuu hin qabneef jechuudha. Akka walitti himnuuf kan wal gorsinu nuti keessattuu warroonni dubartootaa jechuudha. Egaan tsabala akka ganama gizee beeta kiristaana deemnu san akka nuti bataskaana dhadhee tsabala fayyadamnee hin eebbifamne jecha maal godhaa tokko nu beelessuu danda'a. Gizee garaatti dadhabbiin bakka akka waan kunoo bakka kufuu geenyuu dirasitti nutti dhagamsiisuu danda'a. Kanaaf jecha bakka akka waan midhaan humna nuu kennutti jechuudha. Barqixa humna nuu kenna sirriidha midhaan. Namni nyaata malee akka hin jiraanne nyaata qofaanis jiraachuu akka hin qabne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiiseetu jira jechuudha. Egaa kanaaf jecha nuti maal gochuu qabna? Yeroo dadhabbiin akkasitti nutti dhagahamu san jalqabumaa kutannoof murannoo qabaachuu qabna jechuudha. Hanga sa'aa 6-7 yaa ta'u hanga yeroo sanitti sagantaan beeta kiristaanaa hin tura yoo ta'e jechuudha. Biyya keessa gizee jirruu fi gizee mana Waaqaatti deebinuuf gizee garaatti baannu keessatti jechuudha. Dursinee nyaata fayyadamnee deemuu hin qabnu. Saganticha akkuma barbaadellee hin tura yoo ta'e yeroo sanitti iddoo san kan jirru iddoon nuti jirru sun eessadha? Mana Waaqaa keessa jirra. Waaqayyo wajjin jirra.
lubbuun keenya nyaachaa jirti. Gaafa lubbuun keenya nyaattu immoo foon keenyaaf iddoo qabaachuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf jecha waaqayyo nu wajjin jira. Waa'ee humna naa kenna waan ta'eef ati hafuura nama hamaa nana waa'ee isii haa ifatu akka ati waan akkana narratti hin gaggeessine jennee jalqabumarraa qophoofne ofirraati hidhuu qabna jechuudha hafuura hamaa kana jechuudha. Egaa maal gochuu yaadee inni ganama kan dadhabsiisu kan beelessu kan mallattoo garaagaraa irratti argisiisu akka tsabala qaddaasee sanii fudhannee jechuudha. Tsabala maqaa waaqayyootiin heebbifame san fudhannee akka nuti ittiin fayyiniidhaaf jechuudha. Kanaaf jecha mallattoo akkasii kana nurratti geggeessuu danda'a. Nuti immoo maal gochuu qabna? Diinaf dhimbii jechuu qabna maqaa. Omaayyuu oona ajjeesis oona jiraachises kan garaatti naa kennes kan waan hundumaa gochuu danda'u isa jennee kutannee murannee gaafa nuti deemnu hafuurri hamaanis aangoo nurratti hin qabaatu nu ifachaa deema. Sirumaa bakkee nuti geenye iyyuu bakka itti dhagaa hin ajooftan jechuu dirras itti gahuu danda'a. Inni ajoofna hafuurri qulqulluun waaqayyo keenya wajjin gaafa jiraannu waan waaqaa gaafa hojjennu inni immoo waan waaqayyoon mormuuf waan cubbuu kutaalee cubbuu waan ittiin nuti hin eebbifamne barbaada waan ta'eef jecha yeroo nuti waa'ee waaqayyoo qofa hojjennu nurraatii baqachuu nurraa nu ifachuu danda'a waan ta'eef kanaaf karaa akkanaatiin gizee garaatti baanurraa eegaleetu haala kanaan hafuura hamaa kana injifachuuf deemuu qabna jechuudha. Akka inni nurratti aangoo hin arganneef. Gaafa immoo da'umsa keenya jala geenyu garaatti baannee booddee gaafa da'umsa keenyaaf jala geenyu immoo akka inni ciniinsuu sana irratti nurratti ciniinsuu sana nutti hin cimsineef jecha nuyi maal gochuu qabna? Kadhannaa keenya sirriitti jajjabaanneeti. Hafuuronni hamaan ciniinsuu koo irratti narratti cimsuu barbaadanii fi gadaameessa kootirra teessanii karaa galagalaatiin karaa ittiin addunyaan kun yeroo ammaa baay'ee akka hin cinqabneef jecha karaa garagaraatiin cinqiin keenya sun akka hobbaafatamu kan akka dahamu taasisuu danda'u. Inni sunis tokko opereeshinii gochuudhaan lammaffaa immoo karaa garagaraatiin istiishii gochuudhaan jechuudha. Egaa kun waanuma beekamuuf waan baratamedha waan ta'eef jechuudha. Kun addunyaan akka namni hin cinqabneef jecha waan akkanaa yoo nu qopheessite iyyuu waaqayyoon keenya immoo karaadhuma uumamaa karaa ofiisaatiin uumen immoo haala salphaadhaan daa'imni keenya akka dhalatu nuuf gochuu danda'a. Kana kan godhee dhiiga keenya dhuguudhaaf akka aarreef akka tabasaaccaanii bakka keessa darbamu akka lubbuun namoota adamsa irratti darbu jecha istiraatiijii garagaraatiin karaa garagaraatiin waan baay'ee raawwachuu danda'a jechuudha hafuurri hamaan kun. Kanaaf jecha jechuudha nuti cimnee waaqa keenya kadhachuu qabna. Keessattuu iyyuu baadiyyaa irratti waan namatti dhagahamu jechuudha. Egaa magaalaa keessattis gaggeessuu danda'a waan akkana wanti nuyi beeknu jiru nuti kan beeknu isa baadiyyaa irratti taasifamudha jechuudha. Kan nuti dubbadhu ani kanan dubbadhu yeroo da'umsaaf dubartiin tokko yeroo ciniinsuu eegaltu maal gochuu danda'u maal godhuu fakkeenyaaf hafuura calleen jira miti seexana callee kan waaqa keenya jedhanii kan kadhatan kan isaaf waan garagaraa dibataa fi waan tokko tokko kan qopheessan hafuura callee saffaa itti kaa'uu fi yookaan haati abbaa manaa isaanii yookaan immoo haadhumti isaaniillee callee san kaawwachuudhaan callee saniif kan kadhatan jiru yeroo sanatti jechuudha. Miti deechisuu miti cirraashumatti iyyuu daa'imti sun dahaati sunis daa'imti sunis akka isaan cinqii guddaa ragaanii fi daa'ima isaanii sadarkaatti dhabuu duras irra hanga ga'aniif kan gaggeessan jiru. Waan akkasii sanillee fayyadamuu hin qabnu jechuudha. Keessumattuu waa'een hafuurota hamootaa maatiin keenya ollaan keenyallee waan akkasii san gaafa fayyadamu kan isinii kenne waaqadha. Garaa keenya keessatti kan isinii guduuf waaqa waan ta'eef akka waa'ee isinii kuuf waaqayyuma qofa kadhadhaa malee callee kana meen kadhatinaa jennee gorsuuf itti himuu qabna jechuudha. Egaa callee meeshaa godhatee hafuurri hamaan kun irra bulee raawwatee yeroo saniif hin kadhannaa gizee kadhatamu sanaaf garuu akka itti fursiisuu godha. Xumura booda garuu yookaan daa'imicha isa wajjin dhalataa yookaan immoo bakka karaa garagaraatiin daa'imti sun gaafa dhalatullee akka biyya lafaa kana kan balleessu ta'a yookaan kan waaqayyoof hin ajajamne ta'a malee an bu'aa gaarii argamsiisu akka hin taane gochuudhaaf kaayyoo guddaa qabaachuu danda'a. Kanaaf jecha ni maal gochuu qabna? Waaquma keenya qofatti of laannee waaquma keenya qofatti himanneetu gaafa ciniinsuun keenya nutti dhufus dura kadhannaa keenya kadhannee keessattuu iftaa mahatsan kan jedhamu kan hiikaa mahatsanii kan ta'e keessattuu
malkaa qulqulluu Rufaa'el dirsaana qulqulluu Rufaa'el fa'a dubbifannee odumallee nu dhukkubu malkaa qulqulluu Rufaa'el akkasumas immoo kadhannaa haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam kadhanne garaa keenya irratti jechuudha garaadhuma keenya san irratti illee tsabalas haa ta'uu weeraa zayitii yookaan qabaa quddisiis haa ta'uu gizee nyaannee hin jirretti yeroo ganama gizee ganama itti dhukkubbiin keenya yeroo kan ganama nutti dhaga'amu ta'u garaa keenyatti diddiibannee waaqa keenya kadhannee nagaadhaan na hiiki jennee gaafa baanu waaqni abbaan keenya nu wajjin ta'eetuyyuu osoo noomtuu illee nu dhagahin nu hiikuu danda'a waan ta'eef kanaaf jecha hafuura hamaa kana jalqabumarraa garaa keenya keessatti akka daa'ima keenya wajjin tasannas akka wajjinis hin dhalanne yoo dhalate boodas qormaata garaagaraa akka daa'ima keenya irraan hin gaggeessineef jecha kadhannaa keenyan cimuutii qabnaa jechuudha. Egaa haala kanaan gaafa nuti jajjabaan hafuuronni hamoonni kunis daa'ima keenyatti siquu danda'an. Egaa ana keessa kan jiru qofa gaafa jennu hafuurri hamaan nu keessa gaafa hin jirre daa'ima keenyatti hin darbu nu keessa waan hin jirreef jennee dhiisuu hin qabnu. Haadhaaf abbaa keenya obboleessa abbootii akaakayyuu keenya isaan darban irra taa'ee isaan irra kan jiru nu keessa iyyuu gaafa jiraachuu baatu kara daa'ima keenyatti dhufuu ni danda'a waan ta'eef guutumatti akka hafuura hamaadhaan daa'imni keenya qoramuu hin dandeenyeef waaqa keenya kadhachuu qabna jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Egaan haala garaagaraatiin istiraateejii isaa qopheeffatee yookaan godhatee akka hin miineef jechuudha. Gadaamessa keenyarras ta'ee adda keenyarra gaafa taa'u immoo waan nu ilaallu hundumaa isaa jechuudha. Fakkeenyaaf waan nuyi mararsiifan horii yoo ta'e horii baay'ee nu mararu nu jalaa ajjeesuudhaan akkasumas immoo namas yaa ta'u akka namni sun yookaan baratee akka nuuf baratee hojii gaariirra nuuf akka nuuf waan tokko nu argamsiisuu danda'uuf gaafa nuti daa'ima sana yookaan mucayyoo sana ija keenyaan gaafa nuti ilaallu inni dursee daa'imni sun karaa ittiin haxaqqaameetoo nutis ittiin miidhamnu daa'imti sunis karaa ittiin haxaqqaamu dursee qopheessa jechuudha. Kan akka hin taaneef jecha maal gochuu qabna? Daa'imni keenyallee innaa nu garaa keessatti gizee nu mararan jira. Gizee nutti baay'ee dhagaaman jechuudha. Gizee baay'ee jaalannu. Waanuma jaalannu hunduma isaa gizee baay'ee jaalalli daa'ima sanaaf qabnu yookaan nama sanaaf qabnu nutti dhagaamee sirriitti garaa keenya keessatti kan jaalannu san hafuurri hamaan nu keessa jirtu maqaa Sillaaseetiin daa'ima kana na jalaan laalin nama kanas hin laalin jenneetu abaaruu qabna. Waanuma qabnu san hundumaa jechuudha. Waan ija keenya duratti nu gammachiisee karoorfannee dasnu jedhe san hunda dasnu jechuu keenya osoo hin ta'in nuyi nama waan ta'eef waan keenya sanitti hin gammanna. Nu keessa kan jiru garuu hafuurichi hamaan jechuudha. Diina keenya akka nuyi gammannu akka nuyi argannu akka nuyi mooyyitu tadassannee jiraannu waan hin barbaanneef jecha nu wajjin laalee dursee akka nuti gadi nu faqaqqabuu danda'a wanna san miidhuu danda'a waan ta'eef hafuurri hamaan na keessa jirtu hafuuronni hamoon hundi keessan qilleensarras kan jirtan waan ijji koo ilaale kan nu wajjin ilaalinaa jennee dursineetu abaaruu qabna jechuudha. Egaa haala kanaan fayyadamuu qabna. Keessumaayyuu immoo akkasumas daa'imman keenyas fudhannee iddoo waltajjii garaagaraatti gaafa deemnu fakkeenyaaf bakkee namootaan wal arguu dandeenyu karaalee iddoo garaagaraatti gaafa deemnu hafuurri hamaan kun akka daa'ima keenyallee namarra taa'ellee akka laalees namni baay'een jiru fakkeenyaaf makiinaa keessattis haa ta'u iddoo garaagaraa keessatti uffatatti shaffanuudhaan daa'ima isa dhodhoksuu kan barbaadan jiru. Garuu inni akkasumatti ta'ee soo jiru garuu isa sana gochuu irra garuu nuuf salphaa kan ta'uu fi nuuf waan gaarii kan ta'u maal gochuu qabna? Daa'ima san qabaa quddisiisaa ta'u tsabalas haa ta'u weeraa zayitis haa ta'u dursinee qaama daa'ima keenyaa sanitti dibnee waaqa keenyatti kenninee bahuu qabna. Maaliif aangoo maal irratti qaba hafuurri hamaan aangoo maal irratti qaba seexanicha jechuudha. Kanaaf jecha gaafa nu waaqa keenyatti daa'ima keenya kenninee daa'ima keenya fudhannee of keenyas haa ta'u maaluma hunduma keenya yaa ta'u waaqa keenyatti kenninee gaafa baanu hafuurri hamaan karaa nuyi deemne iyyuu hin deemu waan nuyyuu in ilaalu daa'ima keenyas ilaalu jechuudha. Egaa isa kanammoo waan argee dhaafan kan isinitti dubbadhu jechuudha. Daa'ima innaa dhodhoksan keessa darbaa uffata keessatti ukkaamsanii aga daa'imti affana muduraseetti kan godhan jiru akkasitti cucuqaalamee inni akka laalleetti keessumattuu makiinaa keessatti jechuudha. Makiinaan karaa dheeraa deemu keessatti daa'ima qabatanii gaafa deeman makiinaa keessatti ho'issi jira.
Egaa akkuma beektan makiinaa keessatti afuurri namoota garaagaraa kan walitti dhufuudha jechuudha. Isa sana keessatti daa'ima kana uffataan ukkaamsinee shaffanna yoo ta'u, makiinichi ofiisaatiif shaffanee jira. Yookaan egaa afuurri namootaa walitti gaafa dhufu kaarboon daayooksaayidii isa san keessas bahu karaa xiqqishuu ishiitiin illee yoo maskootii yookaan barriin illee xinnoo barriillee bananii too deemuun hin danda'amu akka tasaa namni gizee bu'uu fi gizee seenuu qilleensi oksijiiniin gaafa galu guutumatti afuurri nama sanaa yookaan immoo kaarboon daayooksaayidii makiinaa san keessaa hin dhabamu. Kanaaf jecha daa'ima san gaafa ukkaamsan immoo caalumatti immoo waan baay'ee ta'uu danda'a. Hanga daa'imni qabatanii deeman sun affanamuu dirasitti kan ga'e ija koo kanan argeedhaaf jechuudha. Dhoksuu sanatti jechuudha. Namni akkan agarre jecha of jalatti ukkaamsuu bobaa jalatti maal jalatti akkasitti wayyaa jalatti qabachuu irratti aga daa'imti ishaan xixinnoon ukkaamamuu dirasitti kan ga'an jiru. Maaliif kan namaa kennis Waaqayyo? Kan nama guddisus Waaqayyo. Kanaaf jecha nuti Waaqa keenya qofatti kenninee duruma Waaqa keenyatti of laannee of kenninee gaafa baanu homtuu yoomaayyuu nu jalaati hin ta'u. Waaqni keenya nu wajjin jira. Kan isa caalu maaltu jira waan ta'eef jechuudha. Egaa kanaaf jecha isa akkanaa kanarraallee of qusachuutii qabna jechuudha. Isa akkanaa kanarraallee jalqabuma dura gisee baanu waan gochuu qabnu godhuudha. Inni sunis dursa kadhannaa keenya kadhachuu afuuronni hamoonni karaan ani deemu karaa daa'imti koo deemu ijji hamaan ijji budaan afuurri budaa afuuronni seexanoonni namoota teessanii haa ta'u akkasuma qilleensarra teessanii akkasuma makiinuma ittiin deemu karaan irra deemu san irrallee teessanii daa'ima koo kan laaltan yoo jiraattan maqaa Waaqayyootiin hidhamaa Sillaasee sinaa hidhu ijji keessan jaamaa haa ta'u gurri keessan dudaa haa ta'u jennee abaarree baana. Deebisee immoo dibata qabaa quddusis akkasumas abalas yaa ta'u daa'ima keenya sanaan tuqannee gaafa baanu omtu yoo doon hin tuqin indaa'u sababa keenya saniin sababa daa'ima sanatti goggoonee itti dibnee ittiin qabannee nuti deemnu saniif iddoo itti saballii fi qabaa quddusiin maqaa Waaqayyootiin eebbifame sanitti diinni waan hin argamneef hanga Waaqni nu gaggeessee qormaata guyyaa san makiinaa sanarra gahuu danda'ullee haga itti hambisuu dirasitti kan gahu hin jira jechuudha. Egaa kana fakkeenya xinnoo tokko waan ofii kiyyaa arge sinitti beekan sagantaa keenya xumurra jechuudha. Innis egaa katamaa ishee tokkorraa karaa biraatti deemuudhaaf gaafan jiru karaa maatii kootitti gaafan deemuudhaaf hin ture torbeedhuma darbe keessa jechuudha. Maatii Waaqayyoo dhugumatti jechuudha waan guddaadha jechuudha. Waaqayyoon guyyaa sanatti kan nuuf raawwate waan ajaa'ibaadha jechuudha. Isa kana osoo isinitti hin darbu. Egaa inni sunis qabaa quddusii akkasuma weeraa zayitii tsabala jedheen maatii koof jechuudhaaf qabadhee deemaan ture. Innis egzaaraab aabidhaayin fudhadheetu dhufe bassoo egzaaraabii kan jedhamu karaa hoolotaa naannawaa bargaatti kan argamu beete kiristaana isa sanarraa kanan fudhadhee tsabalas qabaa quddusiis hundumaa isaanii qabadheetu deemaa jira. Egaa baay'ee mana keenya keessarraa osoo fagaatiin katamittuman keessaa bahaa jiru san keessaa osoo fagaatiin waan ta'ame keessaa kan makiinan baajaajin karaa gadiitti gadi deemu makiinan karaa gadiitti deemaa nu immoo karaa oliitti deemaa jirre jechuudha. Dhufee baajaajin osoo hin beekamin makiinaa san jala gale karaa isaatirraa odoo deemaa jiru jechuudha. Yeroo sanatti garuu namni hundumtuu rifatee jira hundumti keenyas rifannee jirra. Shifeerichi garuu bajaajii san oofee jiru kan jalaa galee ture sun baay'ee rifatee jira. Dubbis dubbachuu hin dandeenye umaayyee dubbachuu hin dandeenye zim jedhee baajaajii ofiitiin galee akkuma ta'etti deeffatee jechuudha bajaajii san. Nus bira dabarree shifeerichi loluuf ta'es immoo Waaqayyoon qabbaneessee bira dabarreetu deemne. Inni nuti nuun deemaa jiru kan suni karaa isaatirraa goree dhaqee jala galee oole suni jechuudha. Akka hin taanetti jechuudha kun humnuma Waaqayyootiin kan oolle malee kan shifeerri sun ogummaa isaatiin oolche miti jechuudha. Egaa deemnee immoo gaafa makiinaa isa tokko keessaa buunee makiinaa isa lammaffaa keessa galee karaa maatiitti deemaa giseen jiru micayyoon yookaan niituma namuma guddoodha teessee kan jirtu zim jetteetuma dubbii qaaste nutti jechuudha. Minaaminteen isin qabattee deemtu minaaminteen ati qabattee deemtu funaantee deemtu kun maalidha? Isin hin ga'u bakkee biraatti tan ofii keessanii godhatan isin hin ga'u iddoo kamiyyuu jiraachuu hin dandeenyu nu jettee kaaste. Kasa namni hunduu aare
minaamintiin naa jedhamu egaa yeroo ammaa kanatti kan sodaatamaa jiru meeshaalee waraanaa waan tokko qabatanii warreen deeman ni jiru jedhamee fattashaan jira miti kanumaafidha jechuudha haala seera titti jechuudha kan laalamu. Kaza namoonni sun meeshaa ishiin qabattee deemta minaamintii maaliin naashiin jettu isa se'aniiti kan namoonni baay'een akkasuma shifeerri haga karaarraa qabee makiinicha dhaabee waan san hubachuu dirasiitti gahe jechuudha. Kaza ani garuu wantichi sana galee humni da'an niitii sana keessaa dubbatu kan namittii sana keessaa dubbatu humna hafuura hamaa ta'uu sana galee kan qabadhee deemus nan beeka waan ta'eef ishiin kan dubbachaa jirtu adumatti waan ta'eef namni naashiin akkasitti aartee anatti loltee anatti dubbattu ani garuu ishii miti kan dubbatu nan beeka waan ta'eef waan jechootaaf akkamitti jiraachuu hin dandeenyu iddoo kamiyyuu gisee jedhu afuricha hamaa akka ta'e naagalee jira jechuudha. Kanaaf jecha namni isheen kun ittiin dubbattu tuni silaa akkana godhatte akkamitti jedhanii aga sammuu isaanii keessatti gaafii keessa galuutti gahanii makiinaan dhaabbatee naa gaafatu maalidha minaaminteen ishiin qabattee deemtu wennaadhanii dubbachuu dide. Bakka loluu malee jechuudha. Egaan dubbatte sigaa maqaa Mikaa'elaatiin hidhamii waan jiru dubbadhuuti karaa keenya deemnaa jennee naa kana jennuuni istiilaalaa jedhee zambiilii keessa laalchisee kanan qabadhee deemus qabala qubaa quddusii kana bakka kana ligiskisa qabattee maalee qabattee maal taaree kun gaafa qabatamne kun bakka nuuf hin ta'u bakka haga waa baay'eedha jechuudha kan waan baay'eedha kan yeroo sanitti isheen dubbatte jechuudha. Kaza isa kana qabattee gaafa deemtu guyyaa har'aa shifeericha isa sanaafis xumuramee ture namoota hundumaaf xumuramee ture tsabalas gaarabii qabaa quddusii achi bitamee fi waan minaamina achi dhufe qabattee dhuftee silaa kan nama baay'ee guyyaa har'aa xumurree kan turre isa kanadha kan harkatti nu qabe kan nu oolche kan isaan oolche kan karaa makiinaa jechuudha kalaalaa guyyaadhuma sana deemaa jirra makiinaa karaarratti dhufee baajaajiin jala galee oolee namni fedha waaqayyootiin ta'ee kan darbe san isa sana nutu akkas gochaa ture isgaaraabiin miin isaa waan nu harka jiruuf makiinaa san keessa waan jiruuf tsaballi isaa waan makiinaa san keessa jiruuf jecha isgaaraabiin qabeetu nu oolche jettee karaa meeqa bira dabarreetu jechuudha warroonni beekan Adaamaarraa karaa Itayyaatti yeroo deemudha. Kan Adaamaa keessattidha taateen kun yookaan makiinaan kun kan gidduu keenya keessa kan Itayyarraa moo katamaa ishee Booruu jedhamtutti gaafa deemudha. Kan immoo niitiin kun dubbii nutti kaastee yookaan afuuronni hamaan kun kan ishiirraa dubbachuu danda'a haala sanii jechuudha. Egaa maatii waaqayyo dhugumatti ani bakka yeroo sanitti innaa yaadadhu gisee sanas waa'ee akkan oolche beekeen ture. Keessumattuu afuuronni hamoonni isgaaraabiit keessatti bakkee tsaballi kun deemu makiinaa tsabala kana fe'ee deemu irratti homaa gochuu hin dandeenyu jedhanii tooyyuu gisee ragaa ba'an beetekiristaanumatti ta'ee dhagayeetuun ture. Garuu yeroo sanatti yeroo waaqni nu oolche sana akka tsabaluma saniif jecha tsabaluma sana qabannee waan jiruuf jecha isgaaraabiin humna isaatiin taatee san jalaa yookaan immoo muudannoo san jalaa akka Kiristoos nu baase yeroo sanayyuu natti dhagaamee waan akka nu baase ani beekeetuun ture. Garuu dhugumaan immoo yaadni keenya sun dhugaa ta'uu karaa lammaffaa makiinaa lammaffaa keessatti gaafa deemu kan dubartiin osoo wajjin deemaa jirru akkas nuun jette sun ragaa baate ganaa irra deebi'anii gaafii na gaafachuu maaltu ta'ame guyyaa har'aa jedhamu makiinuma sanaan akkasitti akkaataa ittiin ta'ame tsabala sana qabannee waan deemuuf jecha makiinaan akkasitti dhugumaan akkasitti baajaajiin nu jala galeetu akkasitti oolle gaafa jennuun isuma dhugaa jechuudha. Haga tsabala sanis warri makiinaa san keessa jiru qooddachuu akkasuma shifeerichi guutumatti jechuudha iddoo sanayyuu gaafadheen iddoo sana nan deeme tooyyuu tsabala kana bal'inaan baay'inaanis na fudhaan iyyuu nan xammaqadhaa jechuu dirasiititti kan ga'edha jechuudha. Egaa kanaadhaaf jecha nuti gaafa mana keenya baanu akkuma bishaan dhuguudhaaf haayilaandiidhaan isaa bitannu haa qabannu si gaafa qabannee baan waanuma xinnoo ishiitti guduunfannee tsabala keenyas qubaa quddusii keenyas haa ta'u boorsaa keenya keessa godhannee silkii keenya hin dagannu manaa baana waan ta'eef isa sanas akka hin dagannetti qabanneetuyyuu bahuu qabna jechuudha. Gaafa isa qabannee baanu sana waan baay'eerraa ooluu dandeenya waaqayyo waan baay'eerraan oolcha. Egaa kanaadhaaf jecha waaqayyoon guyyaa san
waan akkanaa kana nurraaf oteetu jiras gaaraabin galanni kabajni ulfinnisaaf yaa ta'u lubbuu nama meeqaanuu oolchee akkasumas immoo yuutu aangoo isaa waan gochuu danda'u humna saballisaa qabu immoo makiinaa isa lammaffaa keessatti namni baay'een akka baratuuf jecha guyyaa sana waan akkanaatiin karaa akkanaatiin nu barsiisetu jira. Galanni kabajni ulfinni waaqayyo uumaa keenyaaf yaa ta'u egaan biyya keessattis biyya alaattis karaa garaagaraatiin waaqayyo hojii isaa mul'isaatu jira jechuudha. Kanaaf jecha nutis cimnee jabaannetu waaqa keenya wajjiniin ta'uu qabna jechuudha. Egaan sagaleen keenya akka hin baay'anneef kutaa keenya jalqabaa sumarratti dhaabnaati. Kutaa itti aanuun immoo hanga walitti deebinutti isuma kanarratti baay'inaan kan walitti deebinu ta'a waan ta'eef hanga walitti deebinutti waaqayyo abbaan jaalalaa nu wajjiniin haa ta'u. Kakaasee kan nu jalqabsiises kan nu xumursiise galanni uumaa keenya Sillaaseedhaaf yaa ta'u.